Gaaddisa Qur'aanaa markazaa iimaanaa wirtuu barnootaati diiniiti ifnanaa madda jaalalaaf gammachuu markazni kana hayaatuun islaamii markaza qombaanaa ilmii barnoota shari'aa akkanaana kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa. Gaaddisa Qur'aanaa markazaa iimaanaa wirtuu barnootaati diiniiti ifnanaa madda jaalalaaf gammachuu markazni kana hayaatuun islaamii markaza qombaanaa ilmii barnoota shari'aa akkanaana kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه حمدا لمن آمر بالتوحيد وحذر الورى عن الإلحاد ثم الصلاة الله والسلام وعلى الذي انجلى به الزلام وأشرق الكون بنور بعثته واتضح الحق لآل الملة محمد سيد من قد وحدا وأرشد الناس المنهاج الهدى وأرشد الناس المنهاج الهدى وآله وأصحابه ومن قدى لنهجهم وهديهم قد اهتدى لنهجهم وهديهم قد اهتدى. Ichittiin jalqabii ka'umsaa alif baataa isaa barumsaa qubee huruufaa barnoota laal hundasaa bakki irra jiru bareedaa sadarkaansaa oomisha dhaloota islaamaaf bu'aa buusaa bu'aa isaatii tuddawaadha quraanaa laal hadiisaa turreen manaamaa ganamaa fitraa isaa islaamummaa hayaatii badhaasaa harkanne milkiidha gammachuudhaan ibsaa harkanne milkiidha gammachuudhaan ibsaa. Gaaddisa Qur'aanaa markazaa iimaanaa wirtuu barnootaati diiniiti ifnanaa madda jaalalaaf gammachuu markazni kana hayaatuun islaamii markaza qombaanaa ilmii barnoota shari'aa akkanaana kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa. Ofii walgaa hin dawaa bakka iyyuu tamsaasaa dhiihan aruuhiitu sammuu tuubu harsaa doomsaa wallaalaa balleeysaa ifaa ibsaa caayaan irratti nuuf gaddisaa saayinsii uumama waayyuu siif ibsaa tan sitti wal qabdis gargaar siif babaasaa dhukkuba rakkee cunqurseetii balleeysaa yaa khalamaa qaaliqaatii nuuf wallaansaa. Harkanni abbaa gaarii qabna nuuf niimaa halkanii fi guyyaadhaas nuumaaf akkamaa ilmaan barsiisuu yoomuutu bargamnummaa jennee wal qabne laal kunnuuti tokkummaa nuuf iftana akka maashoodha galatooma abisuu heebii ustaadaa jaalatamaa addunyaa aakirattis taante milkumaa jannata sarkadhu siif tolchee khatimaa naaf milkeessii ustaada koo yaa rabbanaa naaf baasii hawdii nabiitiin baanaa naaf baasii hawdii nabiitiin baanaa. Gaaddisa Qur'aanaa markazaa iimaanaa wirtuu barnootaati diiniiti ifnanaa madda jaalalaaf gammachuu markazni kana hayaatuun islaamii markaza qombaanaa ilmii barnoota shari'aa akkanaana kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa kottaa hajaa beeyfannoo gaaddisa Qur'aanaa. Hidhadhee. Yaa'ii mudhiitoo barnootatti taa'uunumaa teenya marti eedugatti. Eeysa mindaan eeysa siiti uumamatti hin jirtu taa'uun milkiini asitti. Addunyaa fi aakhiraanis hujumatti haajamtii kulliin isiidha guddachutti. Haa kaanuu marti namootu barnootatti hojjechuu dhiifnee taa'uuni fafaati. Hojjechuu dhiifnee taa'uuni fafaati. Laali lammii too bareedduu nuura dammaa ilmaan abbaan leenca gamnaa uumamumaa jeenummaa qabdii dhaloota nis durumaa hundeen isaanii jalqabni nis qarooma ilmaan barnoota barsiisaa laal musliimaa barachuun har'aa barnoota abduumaa caayaan har'aa tamboriitis dhiisunuma nama waa barate biyya nis bardeema nama waa barate biyya nis bardeema. Gaaddisa Qur'aana markazaa imaanaa wirtuu barnootaati diiniitti ifnanaa madda jaalalaaf gammachuu markazni kana ayaatu islaamii markaza qombaanaa ilmi barnoota shari'aa akkanaana oota ajaa'ibfannoo gaaddisa Qur'aanaa oota ajaa'ibfannoo gaaddisa Qur'aanaa. وهذه أرجو ذوال المضطهد الإلهي أروة والدين عند ربنا الإسلام وما أداه باطل أوام وهو الاستسلام بالتوحيد الخالص الخالي عن الإلحاد إيماننا بالله والملائكة والكتب والرسل الإكرام المسلك واليوم الآخر والخير القدر وشره. هذه هي العقيدة السليمة منهاج أهل السنة الأميمة والنطق بالشهادتين أول واجب من كلف فيما نكلوا. Rakkannaan fagaadhe kophaattu deessina mar'aa dhibdee hin beekamne cunqurfamaa jira sammuun toliphattee yaadduudhaan durirra hundinuu fagaate rakkannaan sibira tokko sittiin dhiyaatu keessa jira gaddaaf gammachuun hundummaanuu taraa kophaan jirtu abshirati rabbiisiif jira hojjechuun taatus badii haa oofu taanamaa dhiisiifirra hojjedhu hojii teeti dhorka sirraa hojjedhu hojii teeti dhorka sirraa. Gaaddisa Qur'aana markazaa imaanaa wirtuu barnootaati diiniitti ifnanaa madda jaalalaaf gammachuu markazni kana ayaatu islaamii markaza qombaanaa ilmi barnoota shari'aa akkanaana oota ajaa'ibfannoo gaaddisa Qur'aanaa oota ajaa'ibfannoo gaaddisa Qur'aanaa.